Akamultan dawatu ta Kenya kun satellite television Ethiopia sagenta afan oromoti amas odusin agesisna oduwalin atnaqon dejeni garanti PLF biyotilit aman sisuf namo tadun fabi alafi biye kesat hojjetanif mallaq akaffalun odefenno soba akkadedebersu odefennon emaili tokotoko satlejra gabasni dabaleta akattanut diata Ethiopian Dagas, or the Fanuargatin Hoganagare TPLF Canture, Doctor Debrasion Gabra Michael, Alamanamare Naginia Gamta Africa Barresun Jadame, Ethiopian Dagas, or the Fanuargatin Hoganagare TPLF Canture, Doctor Debrasion Gabra Michael, Alamanamare Naginia Gamta Africa Barresan Jadame, Barrefama de Gertota Garichabia Alaj Ratanin can copaito, if Sejra, Punisk Amadame Media Garicho de Fanosovada Debrasuf can Barbade. Yoto, Hojatu Aldami Somatigrai Durani Cantati, Doctor Fiona Maheni Filandaniti, Embassy to Akesa Wagota di Dama Olive Can Hojata Turte, Gail Gordonin Can Indaito, Odefanum Behe Can Nimulisa. Berrefam Ergak Opae Boda, B. Alatae Garati PLF Can Hoganu, Brahan Gabra Christos, Emaili Ergusa, Ethiopian Digest, Odefano Isa Gehen Mirkane Sejra. Namoni la Milende Gertoni Fita Jajiltoni TPLF, Bia Ala Taum, Barrefam Brahan Gabra Christosif, Ergan Doctor Debrasion, Gabra Michael, Aliamana Marina Genyagam Ta Africa, Ak Ergam Fakesani Tau, Odefano Behe Can Sat Elejra. Waita Amakanas Garewani Fina Monin Unfa, Europa Jran, Hari Robert Erafit, Eid Unfarati Hundai, Gara TPLF, Walink Aban. Biya lita amansisun odefanno soba ammas dad dabarsa akajrani odefannichi ibsejra Humni huwaat kan ana tanbe kesat okate ture gara kibba tigrayna nora ya bakka bora jaramuti okachu isa odefanno nuk akkabe beksi sejra Gabasa dabalataf Amanuil Mengistu Torbandar bejal kabetar kamfira ya warana fura chajruni kondalton warana hiwati kamboja maniro tau loltoni ibala kamana jefa munusani madolen isati raya warana kesa ipsani jirum. Garen hiwati in umakan general tzad kan gabrasin sain hugana mufi kan doktor debras uomfan kesa targaman ratar kamfim fura tamajru guya murasa kesa ta akatura muramu pekunis dendame jiram. Agabasa nisati kante dejaniasa faka gabase tetar kamfi marsat umura hala garinge gefa makajuru epse jiram. Ako buda jenenjirani tetar kamfi nera ya warana tibana fura chajuru humne wati kuni kolata mbeke sa umaninano cha gargarsa kalane fipsusani bakachungara kibatigray jenani kawama nano raya bakachusa epsun hata umalejere nano na raya tar kamfi raya warana fi humne adana no amara fura teni mita gudana karagae fi yero umurasa buda sumani topia Oduu aga akada gawden dawus ebse jiram yero amma kana jere obbada jeneni video yero lullikun kan jalqabe kan loltoni hiwa tarren sochani waraba me agar sisu kan gaddi fame ammas loltun hiwati lola rajrachu Oduu sobatam sasu tamsasa jiru umman burjaje sufi akasumasi deggerto tasani bi ambajrani fi habdi oruf male halak abatamana no tigray ke sajiru loltuni hiwati lakofsa dumate dan dirra sadar kasocho den Ura injiru jalan obbo de janin. Mirga hita abbaya misomsu enyutunu ramulku hindan dao jalan obbo dammak amakunan. Gabasa dabalata akkattanu tiliata. Ministeri Bishani Jallisi fi Energy Waga Kudana Fai Jarsi Hid Arum Sa Itti Jalqabame Sababi Fachum Marii Symposiumi Hotela Skylight Itti Kop Esera. Kayon Symposiumi Kun Kop Aef Sadar Kai Jarsi Isa Yaro Amma Rajru Hawasaf Ipsufi. Mota Marik Amole Sadani Ethiopia Sudani fi Egypt Walqabate Wan Irraga Amirati Marie Chuf Waga Kudana Fahi Richan Walqabate Marii Garagara Sadar Kan Kop Esuf Jalan. Ministeri Bishan Jallisi fi Energy Doctor Engineer Salashi Bakala. Minister Mummeti Anafi Minister Imma Ala Oboda Makamakonan. Mirgi Abbaya Misom Suf Enyu Yunu Ramul Kamuhin Dandao Jadani. Lammi Len Ethiopia Abdi Gutu Dank Abenye Sani Oso Hin Kusatin Hida Ijar Sajran Wante Ef Adem Sikanam Bodara Wihida Kanaf Orum Orum Sata Ukan Jalk Amnet Umur
durre waadaa dhalootaaf gallee ni dhugoomsinaa jedhan. Ijaarsi waliigalaa hidha haaromsaa Itoophiyaa yeroo ammaa harka 79 irra kan ga'e yoo ta'u, hojiin siviilii harka 91 qabxii 2, haayidroo stiil sitiraakchar harka 53 qabxii 6, elektiroomekaanikaal harka 52 qabxii 7 irra ga'uusaa hojii geggeessaan hidha haaromsaa Itoophiyaa injiinar kiflee hooroo ibsaniiru. Mirga wallabummaan ofii misoomsuuti. Haa ta'u malee siyaasa qaxanaa yookaan gaanfa Afrikaa hiyyummaa Itoophiyaatiin Itoophiyaan osoo itti hin fayyadamiin turteetti adeemsa waggoota 10 darbanii keessatti rakkooleen hedduu keessaa fi alaa mul'atus hidhi kun yeroo ammaa sadarkaa gaarii irra ga'eera jedhan Dr. Injiinar Sirrashii Baqqalaa. Sadarkaa murteessaarra waan geenyeefis wacni ollattan keenya yaa garaa gadii irraa dhaga'amuu jalqabees jedhan. Adeemsi kana booda xiyyeeffannoon of eeggannoo hojii dippiloomaasii fi faayidaa waloo eegsisee giddugaleessa godhachuun itti fufnaas jedhaniiru. Sagantaa nyaata addunyaa lammiilee naannoo Tigraay 1700 fi 1700 deeggarsa midhaan nyaataa taasisuu dhiyeessuu eegaleera. Gabaasa dabalataaf Amaanu'eel Mangistuu. Dhaabbatichi yaaluma lammiilee naannocha 1700 fi 1700 deeggarsa midhaan nyaataa taasisuu fi karoorfateen guyyaa kaleessaa dhiyeessuu eegalee jira. Guyyaa kaleessaa jiraattonni dahaga haamus 2018 fi deeggarsa midhaan nyaataa kanneen akka ruuzii, boqqolloo fi zayitaa dhiyeessee jira. Dhaabbatichi uwwis deeggarsa namoomaa taasisuu, cimsuu fi guddisuufis kan hojjetu ta'uusaas beeksisuunsaa ni yaadatama. Lammiileen Itoophiyaa fi dhalootaan Itoophiyaa Los Angelesii fi naannoo ishee jiraatan dhibba Ameerikaan Itoophiyaa irratti taasisaa jirtu mormuun hiriira geggeessaniiru. Gabaasni dabalata akka taanutti dhiyaata. Lammiileen kunneen duula olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaa Itoophiyaa naannoo Tigraay geggeessa deeggaruu fi mootummaan Ameerikaa birmadummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa hin malle qaqqabsiisaa jira mormuun Los Angelesitti hiriira mormii geggeessanii jiru. Murtoon Ameerikaa murteessaa jirtu loogummaa kan guutamee fi ragaa qabatamaa irratti kan hin hundoofne ta'uu namoonni hiriira kanarratti hirmaatan ibsanii jiru. Itoophiyaa ilaalchisee qaamoleen mootummaa Ameerikaa ragaalee ba'aa jiru mormuun mootummaan Ameerikaa murtoo odeeffannoo sirrii irratti hundaa'e laachuu akka qabus gaafatanii jiru. Giddigalummaan hidha haaromsaa irratti mul'atus balaaleffatanii jiru. Dhaabbileen siiviikii Itoophiyaa 4 mootummootni gamtoomanii akka Suudaan daangaa Itoophiyaa gadhiistee baatuuf dhiibbaa akka taasisaniif xaliyaan gaafatanii jiru. Gabaasa dabalataaf Amaanu'eel Mangistuu. Dhaabbanni waltajjii marii Itoophiyaa koraa koomishinii daangaa Itoophiyaa mana mareetti salammiilee fi viizhin Itoophiyaanii xalaa wal ta'anii barreessanii barreessaa olaanaa mootummoota gamtoomanii kan ta'anii obbo Antoonioo Guutareesiif erguun isaanii beeksanii jiru. Suudaan lafa Itoophiyaa humnaan qabatte akka gadhiistuu fi biyyoonni lama maree fi akka dhiyaatan xalayaan gaafatu kun galagalchaanii gamtaa Afrikaa IGAD fi waajjira muummee ministeeraaf ergamuun isaas beekamee jira. Obbo Alamuu Aayinee walitti qabaa dhaabbata waltajjii marii Itoophiyaa mootummoota gamtoomanii deebii nuuf kenna jechuun abdii akka eeggachaa jiran ESAT'tiif ibsaniiru. Balaan mana hidhaa Yemenitti qaqqabee sababni isaa hanga ammaatti adda ba'uu baatus meeshaa waraanaa humnoonni haawutii darbataniin ta'uu Human Rights Watch ibse. Dabalata oduu kanaaf Amaanu'eel Mangistuu. Godaantonni balaa kanarratti lubbuu oolanii dhiibbaan lakkaa'amanii harki hedduun isaanii lammiilee Itoophiyaa ta'an balaa abiddaa isaan mudatee fi hospitaala eegumsa waraanaa imaan godhamaa keessa jiru keessatti wal'aansa argachaa jiru jedhe jaarmiyaan mirga namoomaa fi falmu kun. Sababa eegumsa waraanaa jabaa jiruu kanaanis maatii fi dhaabbileen namooma warreen miidhaman arguu fi rakkisaa ta'us ibsee jira. Dhaabbatichi ibsaarra baaseenii garee hidhattoota haawutii kan maqaa Ansaar Alhaa jedhuunis beekaman gareewwan gargaarsa namoomaa irratti hojjetan hospitaala miidhamtoota yaalaa itti argatan akka galan atattamaan hayyamuu qaba jechuunis gaafatee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jalatti gareen ogeeyyii Yemenii keessatti sarbamina mirga namoomaa qorachaa jiran qorannoo kana keessatti haammatamoo akka qabanis Human Rights Watch gaafatee jira. Daawwattoota keenya oduuleen har'aaf qabannee isinii dhiyaannee kanuma raawwanneerra sagantaalee afaanii isaat waliin turtii gaarii.